bu'aaleen teknooloojii qonnaa giddu gala qorannoo qonnaa maddisiifaman adeemsa oomishaa fi oomishtummaa guddisuuf taasifamu keessatti shoora olaanaa qabu. Inistituutii qorannoo qonnaa Oromiyaatti giddu galeessi qorannoo qonnaa Adaamii Tulluu kaayyoo isa ganama hundeeffamee fi misooma qonnaa irratti karoora mootummaan qabate dhugoomsuuf hojiilee qorannoo fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessan garaagaraa hojjechaa jira. Akka giddu galaatti qorannoo yookaan teknooloojii burqisiisuu, maddisiisuu, madaqsuu fi babal'isuu. Babal'isee immoo hawaasa biraan gahaa waan ta'eef kanuma bu'uura godhatee kun immoo deemee jiruu fi jireenya qonnaan bulaa keenyaa fooyyessuun oomishaa fi oomishtummaa guddisee wanna mootummaa fi uummanni keenya barbaadu wanta alaa galfisan hir'isuudhaan wanta ala deemu dabaluun bu'aa biyya keenyaallee guddisuu keessatti gahee olaanaa taphataa jira. Taphataas jirallee ammallee akkuma qorannoo qonnaatti jechuudha. Giddu galeessi qorannoo qonnaa Adaamii Tulluu karoora mootummaan damee qonnaa irratti baasee hojjechaa jiru milkeessuuf galteewwan qonnaa gama qopheessuutiin bal'inaan hojjechaa jira. Keessattuu inishiyeetii fi misooma muuzii milkeessuuf sanyii muuzii biyya alaatii galaa ture mala teknooloojii tishuu kaalchar jedhamuun qopheessuudhaan damee qonnaa deeggaraa jira. Tattaaffiin kun sharafa alaa biyyattiin sanyii muuzii bituuf baaftu hambisuun cinatti fedhii oomishicha irratti jiru guutuuf gahee olaanaa qaba. Muuzii kana mootummaan keenya alaa galcha. Sun immoo doolaaraan baasisiisa. Doolaara san immoo biyya keenya keessatti hambisuudhaan muuzii alaa galchinu san ka biyya keessatti yoo bakka fuufne ala ergee dabaluu kan jedhu san alattis erguu dandeenya. Alaa gala wanta alaa galu san hir'isuu keessatti gahee olaanaa qaba. Fuulduraafillee bal'ifamee irratti hojjetamaa jira waan ta'eef inni carraa guddaa. Muuzii kanaan wal qabate immoo ka biyya alaatii galu sanyii tokko qofa ka muuzii jechuudha. Giraandi naayin sanyii jedhamudha. Otoo dhibeen tokko akka carraa akka dhufu taate hin beekamu haala jijjiirama qilleensaatiin muuziin harkaa qabnu sun nu harkaa baduu danda'a jechuudha. Nu biratti immoo muuzii gosa sanyii torba kan ta'etu hojjetamaa jira jechuudha. Giraandi naayin alaa galu san dabalate maaliif haala qilleensa biyyattii keenyaa baddaa badda daree fi gammoojjii keessatti madaqee hojjechuu kan danda'u yookaan oomisha gahaa kennuu kan danda'u nu birattis hojjetamaa baay'ifamaa jira. Kun immoo carraa guddaa fi rakkoo muuzii alaa galchinu san irratti nu mudatus nu hir'isaa deema. Kanarrattillee bal'inaan irratti hojjechaa jira. Mootummaaleen xiyyeeffannoo guddaa kennee deeggarsa olaanaa nu godhuudhaan bal'ifnee barana karoora keenya 1200 ture 1200 san amma goonee irratti raabsuudhaaf qophiidha jechuudha bara baranaa kana. Tishuu kaalchariin albuudaa fi wantoota biqilaan guddina isaaf barbaachisu alaa argatu laabraatoorii keessatti mala baayoo teknooloojiitiin kennanii fi biqilchuudha. Baay'isa muuzii kana dura yaa'u muuzii kana baay'isuun duratti ulaagaa inni guutu muuzii maaltu guutama kan jedhu san saayinsii qorattoonni keenya egaa qoratanii argataniin booda gara baay'isa isaatti seenna jechuudha. Muuzii baay'isuu san keessatti maal of keessaa qaba muuziin kuni yoo mala aadaatiin fudhanne mala aadaa jalaa atiliist haadha muuzii tokko jala ijoolleewwan isaa 8-10 arganna achi jala mala aadaatiin baay'ee xiqqaadha jechuudha. Fedhii uummanni keenya barbaadu mootummaan barbaaduuf waliin hin ga'uu danda'u kanaafarraa kaanii kun rakkoo guddaa waan ta'eef maal ta'uu qaba kan jedhu qorannoo egaa goonee booda amma duraan ka haadhoo tokko jala ilmoolee yookaan dhalattuulee isaa san 8-10 jala fudhannu tokkitti irraa 50-200 mala baay'ee teknooloojii yookaan tishuu kaalcharii kanaan baay'isnee hojii keessa seennee. Tishuu kaalcharii maal inni isa jedhuudhaaf fiigni isaa biqilaa laabiraatoorii keessatti guddisu jechaadha. Haala biqilaan alatti guddatu sanaatiin waqtii osoo hin eegin haala isaaf mijatu nyaata sirriitti qopheessanii fi laabiraatoorii keessatti guddisu yookaan mala namtolcheetiin haala qilleensa sirriitti mijeessanii fi laabiraatoorii keessatti guddisuudha. Inni kun immoo faayidaalee adda addaa qaba. Pilaan tishuu kaalchariin kun faayidaa inni qabu keessaa inni tokkoffaani waqtii otoo hin eegin waqtii kamiilee otoo hin eegin biqiltuu kana yeroo kan bonas ta'e birraas ta'e maalis oomishuu hin danda'ama. Kan biraa immoo biqiltuun kun yeroo baay'ee qotee bulaas maalii kan rakkisu waan dhukkubadha waan ta'eef dhukkubarraa bilisa kan ta'e kenna. Kan biraa biqilaa tokkorraatii muuzii tokko galchinee haga 200 irraati argachuu hin dandeenya. Kanaafiyyuu biqilaa xiqqoorraati biqiltoota hedduu oomishuu dandeenya kan jedhudha. Kana xiyyeeffate kana qabate keessumaatti baay'inaatiin akka Adaamii Tulluutti kan nuti irratti hojjechaa jirru yeroo ammaa kana xiyyeeffannaan gara muuzitti agarru malee kan akka buunaa irratti hojjennaa, mixaaxa irratti hojjennaa, dinnicha irratti hojjennaa, paappaayaa irratti hojjennaa isa kana karoora isaa yookaan wixinee isaa proposaal isaa qabanneen jira. Amma garuu xiyyeeffannoo dhalumaatii waan ta'eedhaaf muuzii irratti hojjetamu jedhame muuzii kanarratti immoo milkoonee jira. Biqiltuun laabiraatoorii keessatti mala baayoo teknooloojiin qophaa'u kun
micire irra kaanse hanga dhaabbii gahutti adeemsaa fi kutaa qophii garagaraa keessa kan darbudha. Ko bakkatti meeshaaleen hojii nyaata biqila qopheessuuf itti dhiqamaniif qophaa'anidha. Inni kun washing room jenna afaan ingiliffaatiin. Bakka washing room sanatti sirriitti saamunaa adda addaatiin diitarjantii adda addaatiin dhiqamee qopheeffama. Erga qopheeffamee booda kutaan itti aanu immoo nyaanni biqilaa itti qophaa'udha. Isaan kun bakkatti nyaanni biqilaa qophaa'udha. Kutaa kanatti biqilaa naachuraalii kan bakkee itti biqilu nyaatota isaaf barbaachisan naachuraalii kan argatu sana. Asitti immoo artifishaalii bifa keemikaalaan kan isin argitan naannoo sana jiran keemikaalonni sun nyaanni biqilaa sun gosa naannoo gosa 30 olii kan isaan ta'anii keemikaalonni sun dura biqilaa tokkoof nyaata maal maaltu barbaachisaa hammamtu barbaachisaa kan jedhamu qorannoodhaan argamee maanuwaaliin qophaa'ee bifa maanuwaalii sanaan immoo nyaata biqilaa sanaaf barbaachisu keemikaalli sun safarame bifa istook soluushinii jedhamu akka kanaatti qophaa'ee jechaadha. Stock solution kun akkasitti erga qophaa'ee booda immoo akkuma duratti si jedhe maanuwaaliin qophaa'ee hin jira. Hammi isaaf barbaachisu sun safarameetu miidiyaan kun walitti safarame stock solution sun safarameetu bifa sanaan erga qophaa'ee booda miidiyaan sun dhufee akkanaatti ijaarii kanatti dabalama jechaadha. Kun amma nyaata biqilaadha akkasitti qophaa'ee jira jechaadha. Kan duraan qopheessin jechaadha. Kanaaf maatiraaloonni immoo nyaata biqilaa kanaaf qopheessuuf fayyadan akkuma isin argitan kana. Analitikaal baalaansii kan jedhamu sun hin jira. Analitikaal baalaansii sun keemikaalota uuni nyaata biqilaa kanaaf qopheessuun sana hamma uuni itti barbaadnu sana itti safaruuf nu gargaara jechaadha. Kan isin argate kan itti aanee kan jiru kun hot pileetii jedhama. Hot pileetiin kun immoo nyaata biqilaaf qopheessuun sana kan uuni itti qopheessuun kan ittiin hiiti itti godhannu hot pileetii kanaanii jechaadha kan itti danfisu. Itti aansee immoo pH meetirii kan jedhamu asittiin argama. pH meetiriin kun biqilaa tokkoo fi kondiishinii maaltu barbaachisaa tempereechara hagam keessatti guddachuu danda'a kan jedhu sana pH kanaan adjusti goonaa jechaadha. Kutaa nyaanni biqilaaf biqilaan bakka baay'ee eeggannoo addaa ta'etti bakkatti walitti darbuudha jechaadha. Bakka kun qulqullina addaa barbaada. Waan achitti milkaa'ina gaarii kenna jechaadha. Achitti qulqullinni namaas, qulqullinni kutaas, qulqullinni meeshaalee achi keessa jiranis sirriitti eegamuu qabu. Yoo achitti hin eegamneedhaa fi keemistiroota saayinsii kana yeroo binnu kana waan keemikaalota kana waan gatii guddaatiin binneerra gatii guddaatiin binne sana hojiin alam jalaa godhaa jechaadha. Kanaaf qulqullummaa guddaatiin eegama bakka sanatti milkaa'ina guddaatiin darbeera taanaan as dhufeellee milkaa'ina gaarii nuu kennaa jechaadha. Then ruumiin sun maal jedhama nyaanni biqilaaf biqilaan bakkatti darbu tiraansfer ruumii jenna. Kutaan amma keessa dhaabannee jirru kun immoo kutaa guddina biqilaati jenna. Kutaa biqilaan kun itti guddatu giroos ruum giroos chaamper jedhama. Keenya garuu ruumiidha. Kutaa biqilaan itti guddatu kanadha. Kutaa kana keessatti egaa biqilaan guddachuudhaaf maal isa barbaachisaa kan jedhamu ifti isa barbaachisaa, haalli qilleensa jiidhinsaa isa barbaachisaa, tempereecherri kun isa barbaachisaa, ho'iinsi kun isa barbaachisaa, dureeshiniin ifaa kun hammam galgalaa'ee hammam dukkanaa'u kan jedhu kun kutaa kana keessattidha. Haala namtolcheetiin seetii ta'ee haala argamaa jiru kanaatiin egaa biqilaan gara 1000 lakkaa'amu as keessatti haala kanaatiin baay'ata jecha. Naachuraalii kan argatu biqilaan tokko biyyee keessaa niwutiriyoontonni jiran maayikiroo MI fi MA kan jedhaman hin jiru. Isaan sanatu keemikaalota sanatu walitti qabama keemikaala sanaa dhufu. Kan naachuraalii argatan akkuma biyyee keessa argatu sana immoo artifishaalitiin qopheessineerraa fi jechaadha. Artifishaalii invaayiroomentii keessattidha kan inni guddatu kan inni baay'atu biqilaan kun. Nyaanni biqilaa hin jira. Hoormooniin biqilaa sana akka baay'atu goosullee as keessa hin jira jechaadha. Jalqaba bifa liikiyuudiitiin kan inni qophaa'u liikiyuudiin kanammoo biqilaa bakkeetti finnee nyaata biqilaa kana hojii yoo walqunnamsiisnu liikiyuudii waan ta'eef dhaabbachuu waan hin dandeenyeef liikiyuudii kana soolidii akka nu godhu agaar kan jedhamutti dabalaa jechaadha. Gara soolidii gaafa inni ta'u salphaadhumatti biqilaa baay'isuu barbaannu sana bakkeetti finnee as keessa dhaabnaa jechaadha. Guddinni biqilaa as kana keessatti isteejii sadii yookaan sadarkaa sadii qaba. Sadarkaa sadii inni tokkoffaan inisheeshinii jenna. Nyaanni biqilaaf biqilaan kan walitti argatee dhufeessitti guddatu sun inisheeshinii jedhama. Inni sun egaa hormoonii barbaachisan erga kennameef booda yeroo itti biqilu sanadha jechaadha. Hormooniin kana biqilchus saayitookiniinii jedhama. Saayitookiniin keessaa taayipoon adda addaa jiru jechaadha. Inni kun sadarkaa tokkoffaadha. Isaan kun sadarkaa lammaffaatti immoo maltiplikeeshin isteeji kan jennu sadarkaa baay'isu. Sadarkaan baay'isu kun irra tura. Ji'a ji'aatiin haala amma ijoollee nama hojjechaa jirtu kanaatiin haala amma asitti arginu kanaatiin akkuma gabaatu. Haala amma asitti arginu kanaatiin babaay'achaa ji'a ji'aatiin nyaanni kun itti geeddarama
biqilaan kun gaafanni baay'ee guguddatu irrisaa keessa sirriitti citeeti itti jijjiirama deema maltiplikeeshin isteejiin haga ji'a shan ja'aatti in turaa jechaadha. Erga maltiplikeeshin isteejii isaa kana xumuratee booda isteejii inni dhumaa akka argitan kana yeroo itti hidda baasa inni kun egaa faayinaal isteejii jenna yookaan immoo sadarkaa isa dhumaa biqilaan guddinas keessatti qabudha jechaadha. Erga sitti guddatee booda gara alaatti bahaa hidda bareeda akka kanaatti erga baasee booda gara alaatti bahaa jechaadha. Alatti bahee immoo isteejii sadan isaa keessatti erga fixatee booda giriin haawusii sana keessatti haala namtolche sana keessatti haala qilleensa uumamaatti yeroo itti madaqsinu akilaamaayitasiin yookaan hardiniingi kan jennu sanadha jechaadha. Kanaaf isteejiin asirratti isteejii sadan kana tura jechaadha. Kan asirra immoo ji'a shan ji'a tursiisuudhaafi biqiltuu hamma barbaadame argachuudhaafi malee ji'a sadii ji'a afurittillee baasun isa kan argachuudhaaf garuu ji'a ji'aatiin biqiltuun kun gaafa inni guddatu irra keessaa kutuutiin lamatti hiruutiin nyaata isaatti jijjiiruutiin haala kanaatiin as keessa ture. Ergasii turee boodagaa erga hidda isaa sirriitti baafate gara giriinhaawusiitti baachaa. Giriinhaawusii sanarratti biyyeetti dabalamaa qilleensa uumamaatti darbee jechaadha. Dura nyaata as keessaa argachaa kan ture suni hidda ergasitti akkasii baasee booda nyaata isaa gara biyyeetti uumamaa jechaadha. Haala qilleensa namtolche keessaati haala qilleensa uumamaatti darbaa jira. Sanyiin biqiltuu muunzii mala baayoteknooloojii laabiraatoorii keessatti qophaa'u kan mala baratamaan qophaa'u irra faayidaa qabeessaa fi yeroo tokkotti sanyii muunzii hedduu qopheessuun ni danda'ama. Biqilaa haala baratamaatiin yookaan immoo konvenshinaal kan jennu sanaatiin otoo biqilaa muunziin oomisha jedhame biqilaa baay'ee barbaade kilaasteraatiin yookaan immoo oomisha guddaa dirree bal'aarratti maasaa bal'aarratti oomisha jedhee gaafa kaayyeffatamee ka'ame. Muuzii tokkorraati yoo guddate sakarii yookaan biqiltuu jala-jalaatti yaatu sana yoo guddate 10-12 argata. Garuu mala keenya kanaatiin tokkitti galchine ji'a shan ji'a ja'a keessatti haga 200 arganna jechaadha. Kun adivaantajii isa tokkodha. Kan biraa immoo inni sun dhukkubarraa bilisa gochuu hin danda'ani. Inni asiitii bahu garuu dhukkubarraa bilisa irratti immoo kan biraa immoo adivaantajiin inni qabu yuunifoormiidha, wal fakkaataadha. Umurii wal fakkaatu irra jira isteejii wal fakkaatu irratti deen asiitti fuudhamee gaafa gara maasaatti bahu yeroo tokkotti hin haamama yeroo tokkotti sirriitti akka wal jiniin ga'u ta'a inni kun immoo koomershaaliidhaaf kilaastariidhaaf baay'ee filatamaa kan ta'edha jechaadha filaantishu kaalchiriin kun. Kan biraallee filaantishu kaalchiriin faayidaa inni qabu hedduudha kan keessan fakkeenyaaf yeroo baay'ee jarmi pilaasmaa konserveeshinii yookaan immoo qaccee midhaanii kana eeguudhaafi. Maal godhu namoonni maasaa bal'aa sana keessaa sirriitti eegumsa cimaa godhanii eegu ture. Garuu mala pilaan tishuu kaalchariitiin tempireechera samaalisa kutaa kana keessa sirriitti qindeessinee fi waggaa hedduu akka inni turu gageenya. Gaafa barbaadame biqilaan kun osuma taa'a otoo hin miidhamiin gaafa barbaadame sammuu diimaandii sana yookaan fedhii sana irratti baasnee baay'isuu akka dandeenyu illee tursisiisuudhaaf yeroo dheeraa tursiisuudhaaf invitroo konserveeshin jenna isa kana kiraayi konserveeshin kan jedhamu sanadha jechaadha. Haala kanatti adivaantajii ni qabaata. Eegaa sanyiin biqiltuu tishuu kaalcharii laabiraatoorii keessatti qophaa'e kun yeroo isaa eeggatee qilleensa namtolchee keessaa isa uumamaatiin walitti madaqfama. Kunis hojii of eeggannoo cimaan hojjetamuudha. Egaa bakka kanatti dura nyaata nuti kennaafii ture nyaata qopheessinee kennaafii ture asitti garuu biyyee keessa dhaabna biyyeen kun immoo kompoostii sirriitti kan nyaata isaa bareedaa kan qabu kompoostii adda addaarraa qopheessinee kan qophaa'ee jiru mala konveeshinaaliin kan qopheessinee jira isa sana kenninaafii jechaadha bakka kanatti. Egaa biqilaan as kanarratti eeggannoo addaa barbaada eeggannoo inni barbaadus achiiti qilleensa nam tolche keessaatii gara qilleensa uumaatti gaafa bahu bakka kanarratti qilleensi jiidhinsaaf tempireecheerisaa sirriitti eegamuufii qaba. Giriinhaawusiin amma nuti keessatti argamnu kun giriinhaawusii baay'ee guddaadha. Giriinhaawusii guddaa ta'e automaatik giriinhaawusiidha. Sirriimatti hojiitti eegaluullee habaatu malee yeroo ammaa kana haga walakkaa kan ta'u hojii isaa eegalee jira sirriitti giriinhaawusiin kun jechaadha. Giriinhaawusiin kun maal godhaa? Jiidhinsa foogingi siistemii kan jennu jira. Foogingi siistemii jechuun paayipii kanarra kan baatudha. As gama kanarra kan arginu kanammoo kuulingi paadira bishaan kun akkuma argitan kana sirriitti akkasiin gadi yaa'a. Sirkuleetii ta'a. Dhaqee roottoo keessa galee deebee dhufa. Jiidhinsa sii kana maal nu godhaa? Nuu to'ata jechaadha. Jiidhinsa naannoo kana jiru. Biqilaan kun akkatti guddatuudhaaf jechaadha. Faaniin as kanaati amma cufame kun faaniin kunis tempireechera as keessa jirudha jechaadha. Walumaa galatti as kana kan jiru maal barbaada? Jiidhinsa guddaa fi tempireechera gadaanaa barbaada. Suutaan madaqsaatti deemanii jechaadha. Suutaatiin qilleensi gara kamittan fudhadhee deemaan jiranii? Baaleen fudhadhee deemamoo? Oromiyaa keessaa gara Jimmaan fudhadhee deemamoo asuma immoo gara giddugaleessa Oromiyaa kana keessattan fudhadhee deemamoo kan jedhamu kana isa kana sirriittiin beekuu qaba. Kan sirriitti argan beekee fi agirookoloojii achi jiru sana tempireecherri isaa maal fakkaata
humuditin sa jid insa nanno sana jiru mal fakkaza kan jedo mbeka hala sanatin haga dandam asitti madaksine gol oromia mijetu sanatti ergina chaada erga sitti madaksu tokofa tumurate bodammo gara madaksu lamma fatti cha chaada madaksu lamma fakkana tega sirrit hiddagari base bala saga jatorbatti base qote bula bakatti kenuda isa demne lalla gara sira bakka kanat yo tiqade bala lamma basu qaba madaqeera kan jennunuti bala lama baase hiddi haran jalatiya ofi qabaachara hiddi haran jalaya eratanaani sirriti madaqeera anna nuti sega malkennina fi biyen kunyanni kun gahamiti ofi le sirriti qoppe facchu ndande wanta yeda fi supplementi indeggar folari kana itti biifna fi npk kan qabu kana nitrogeni phosphorusi potassiumi kan qabu kana mal dangalootin kan ufu solutioni imbektu like eco greeni fa kan jedamu kana ugjali fa kan jedamu kana isan kana itti biifna torbe torbe itti biifna dafe ka guddatu ta nyaata gara bala sinkinina fi malabayo technology ti laboratory ke satti sanyi wo munzi gusti gara gara ko pa kan jirani fi nanna wade manitti hala qillen sa walitti madakun oomistumma olaana kennuus kan danda'aniidha. Akkastiin gaafa hojjetamu kuni guyyaa kam hojjetame eenyut hojjete gosni muuzii isaa maalinni nama hojjetame sana faana guyyaa hojjetame sana faana asirratti haala kanaatiin taa'a jechaadha. Guyyaansaallee ji'a kam akka ture hin beekama jechaadha. Akka muuzii naannoo kana keessa jiru akka nuti oomishaa jiru keessatti agirookoloojii Itoophiyaa keessatti ni ta'u jedhame kan yaadamu gara varaayitii torbarratti kan hojjetaa jirra. Garuma baay'inaatiin sirriitti waayidilii kan akseptirii ta'anii pooyyoo giraandinaayinii buttuzaa kan jedhaman kana isaaniin baay'inaatiin hojjenna warra kaan immoo xixiqqeessiin hojjenna akka duwaarfi kavaandishii giyaanti kavaandishii wiiliyaamii kan jedhaman kana isaan xixiqqoo hojjenna maaliif barbaachisummaan isaanii xiqqoo muraasa waan ta'eedhaaf oomishtummaa olaanaa kan kennan garuu warra amma sadansii jedhe sanadha baay'inaatiin giraandinaayinii pooyyoo buttuzaa kan jedhamudha akka sadarkaa qabnutti jechaadha nuti isuma kana laallee dimaandima qotee bulaa keenya irratti laallee. Isaan kana baay'inaatiin oomishaa jirra jechaadha. Giraandi naayiniin kun immoo akkuma waanitti iyyuu hin beekama biyya alaatirree gara Oromiyaan amma ekspoortii godhe kan inni bitaa jiru giraandi naayinii kan jedhamu. Bakka kanatti maaltu ta'a? Biyyeen dura akkuma argitan biyyee xiqqaa ture biyyee guddaatiin itti kenninaafi maaliifi bakka qotee bulaa bira sana gaafa deemu haga biyyee naannoo sana afaan wal barutti biyyee kana keessa tureeti suutaatiin gara biyyee sanatti wal bara waan ta'eedhaafi bakka kanatti bakkatti madaqsuun dhumaa raawwatudha jechaadhaan jechaadha. Egaa akkuma isinitti himee sadarkaa lama qaba madaqsuun kuni sadarkaa tokkoffaan tempireechera baay'ee gadaanaa fi humuditii yookaan jiidhinsa ol aanaa ta'edha. Bakki kuni garuu naannoma sana agirookoloojii naannootti deemu sana kan fakkaatudha jechaadha. Yoo xiqqaate isaatti ol ta'uu qaba asitti kan madaquu qabu jechaadha. As kanatti sirriitti itti dhiphateeti sirriitti hiddasaa nyaatasaa gaafa qopheeffatu hidda baafate gaafa qopheeffatu bakka deemu sanatti. Performi gochuu danda'a sirriitti performii gochuu danda'a waan ta'eedhaafi bakki ittiin argamnu kuni laataawusii jenna akkuma argitan kana naachuraalii ventileetid giriin haawusiin naachuraalii ventileetidii ta'a gamaaf gamanaan gaafa laaltanii maaltu jira neettii jira neettiin kun immoo qilleensa sirriitti galcha jechaadha irra keessaatiin gaafa baay'ee immoo foogingii bishaan kenninaafi sirriitti akka hurriitti kenninaafi bakka kana haala kanaatiin jira kan jedhuun qabachaadha. Ana asiitii bahee boodagaa gara qotee bulaatti deemaa qotee bulaan egaa asirraatti gaafa fuudhu jalqaba kunuunsa addaa barbaaddi bishaan guyyaa lama lamatti kennuufi barbaaddi haga isheen ji'a sadii geessutti ji'a sadii ji'a afur gaafa geessu immoo torbeetti al takkaan lama kennu haaluma kanaatiin baala bal'ifachaa gaafa deemu inni of jalatti jiidhinsa qabachaa deema. Waan ta'eedhaafi sirriitti jalqaba kana gaafa deemtu kunuunsa addaa kennamuufi qabda jechaadha. Inni kun immoo akkuma isiniin jedhe baay'ee yuunifoormiidha wal fakkaataadha akkuma argitan kana saayiziinsa kilaasteraadhaaf kan baay'ee filatamaa kan ta'edha. Biqiltoota kaanirrallee dhukkubarraa bilisa waan ta'eedhaafi dafee biqilee yiildii marree oomishtummaallee olaanaan kenna. Madaqsu tokkoffaarra kan inni turu yoo guddate torbe sadii aga ji'a tokkooti as keessas ji'a tokko tura jechaadha. Ji'a tokko sirriitti erga ture egaa nuti. Turtii sana caalaa yookaan nuti ilaallu biqilaa sanadha baala baafateeraoo baala yoo xiqqaate qotee bulaaf nuti kenninu baala haga shanii jaha haga torbaatti naannoo kana kenniteera taanaan sirriitti madaqeeraa deemeellee sirriitti lafa qabachuu danda'a waan jennuudhaafi turtii sanarra baala sana laalla garuu afreejji kaalii gaafa fudhannu yoo guddate ji'a tokkoof torbeedha as keessa kan turu afreejjiinsaa ji'a tokko. Mootummaan fedhii sanyii muunziif biyyattiin qabdu guutuuf laabiraatoorii kana gahumsuu qaba jedhu ogeessonni damicha. Nuti sana baasnee booda baay'isuun immoo dimaandii irratti yookaan fedhii irratti hundaa'a. Amma akkuma argitu laabiraatooriin keenya kun baay'isuudhaa fi Oromiyaan bal'oodha. Oromiyaa bal'oo kanammoo kanaatiin dimaandii yookaan fedhii sana guutuuf hin danda'e.
maltu ta'uu qaba akkuma mootummaa naannoo Oromiyaatti xiyyeeffannoo adda addaa itti ta'ame alaati bitamuun dhiisame laaboraatoorii baay'ee bal'aa ta'e hojjettoota hedduu of keessatti qabate Oromiyaa kana takkaatti fedhiishee guutuu kan danda'u laaboraatoorii akkasii ta'u ijaarame kana kanaatiin gaaffiin jira irra hanqinni jira. Alaatii bitamuun kun hafamee jechaadha. Akka fakkeenyaatti ni kaasuu kan danda'u Tigraay Baayoteknoolojii Seentar kan jedhamu kun bal'aadha shankoora irratti hojjechaa tureera. Olmoosti kampaanii guddaa fakkaata jechaadha. Oromiyaafis haala kanaatu barbaachisa. Haala kanaa gaafa godhanii alaatii otoo hin bitiin ogeessota keenyaatiin kan keenyaatiin keenyaaf hojjechuu hin dandeenya. Sanyiiwwan muunzii kunneenis qonnaan bultoota godinoota garaagaraa biratti babal'ifamee bu'aan isaa ilaalamaa jira. Qonnaan bultoonni aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kumbolchaa sanyii biqiltuu muunzii giddugaleessa irraa fudhachuun oomishaa jiru. Hojii isaallee bara dheengaddaa bal'inaan qonnaan bulaa fi dargaggoota biraan geenyeerra. Kan dargaggoota bira ga'e sunillee haala gaarii fi haala bareedaa irra jira. Dargaggoota illee fayyadamaa taasiseera. Maaliifi akkuma ilmoolee yookaan haadha ka haadhoon jala jalaan dhaltu san fudhatanii isaan gurgurataa turanillee bu'allee irraa argataniirani. Akkuma waldeenni keenya eeyyamummaa mootummaatiin lafa kana arganneen inishiyeetivii haarawaa kanatti seenuudhaan miseensi keenya maatii warra barate waan taaneef isa waan hin baranne kana hawaasaaf fakkeenya taanee nuti illee fayyadamaa taana jennee akkasumaan gaaffii kennaan giddugaleessa qorannoo Adaamii Tulluu irraa sanyii muuzii kana biqiltuu kana argannee lafa hektaara lamaa irratti yeroo ammaa dhaabnee baatii jaha ol darbee jira jechuudha. Akka laaltan kanadha. Kunuunsaa jirra. Obsaan birummaan qaqqabna jennee waan baruu fi xiqqinaan itti seennee. Tokkoffaa inishiyeetivii mootummaati. Inishiyeetiviin kun immoo cimuu kan qabu dhaabbanni sanyii dhaabbataa yookaan fuuldura dhaabbataa dhaabuun paappaayyee, muuzii fi haas avokaadoo kan kun amma haas avokaadoo ekspoortiidhaaf kun gabaa biyya keessaatiif paappaayyee fi muuziin kanaaf humaan dura kennaaf. Kana dura qamadii qotaa ture lafa kanarratti. Achumaa kana muuxannoo haarawaa jedhamee waajjirri qonnaa nu dubbiseeti waldaa keenya kana dubbiseeti akka hojjennu nu kakkaase. Haaluma kanaan sanyii haarawaa kana iddoo kanarratti oomishna. Amma miirii yeroo jalqabaatiif amma yoo ilaalle walirra fagoodha fardaaf lafa. Kanaaf amma akka callaa halkatti qabanneeti harka qabanneetti abdii qabnee horanneeti yaadna jechuudha. Yeroo muraasa keessatti akkanatti taa'ee muuzii kana akkana arguun keenna carraa guddaadha. Kun akka warranneetti bakka abdii guddaa qabna. Aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kumbolchaatti oomisha idilee baratamaan cinatti kanaan dura misoomni muunzii kun bal'inaan beekamuu baatus inishiyeetivii haaraa mootummaan labsee qonnaan bultoonni hojiirra akka oolchan taasifamaa jira. Galmoota qonni diizaayin godheetti deemaa jiru keessaa akkuma dura jenne oomishni alergee iddoo guddaa qaba. Kanaaf akka aanaa kennaatitti kilaastar inishiyeetivii muuzii kun hin beekamu jechuudha. Akkuma aanaatitti miti akka godinaatitti hin beekamu. Lafti kenna ammoo kan godina kennaas kan aanaa kenna waan hin biqilchine hin qabu jechuudha. Agiroo ekoloojiin kenna haala amma inishiyeetivoota adda addaa ittiin oomishaa jiruun biyyeen naannawa kanaa fi akka godina kennaatti akka aanaa kennaatti jiru moor sanyiiwwan adda addaa gaafa irratti appilaayi goon kan biqilchaa jiru ta'uu isaati jechaadha. Kanaaf kaka'umsa inishiyeetivii qonnaan bulaan kaka'umsa godhan dizaayinii mootummaan yeroo ammaa kana galmoota qonnaa dizaayin godhee itti deemaa jiruun qonnaan bultoota adda duree waan kana adoobti go'anii dafanii babal'isuu danda'an irratti jalqabuudhaan yeroo ammaa kana aanaa kennaatti inishiyeetivoota kana keessattuu muuzii akkuma godina kennaa itti aanaa kenna keessatti bal'inaan kan oomishamaa jiru ta'uu isaa jechaadha. Yeroo ammaa kana gandoota afurii olirratti iskeelaappii gooneerra kan kilaasteraa qofa qonnaan bulaa dhuunfaa biratti immoo bal'inaan kan hojjetamaa jiru ta'uu isaati. Mandubee isaa irratti qonnaan bulaan lafuma ofii qabu irratti fakkeenyummaa asirraa kan argate kanaan as dhufee kan sakarii asii fudhatee qe'ee isaatti itti hojjetaa jiru jira. Sakarii immoo gandoota biroo irratti hojjetamaa jiranirraa fudhatee immoo naannawa isaatti kan hojjetaa jiru jira. Kanaaf hojiin kun inishiyeetiviidha. Inishiyeetiviin jalqaba irratti hubannoo barbaada. Hubannoo gadi fageenyaa barbaada. To'annoo barbaada. Hordoffii barbaada. To'annoo hordoffii walirraa hin cinne kutannoo ogeessi sadarkaa sadarkaadhaan jiru godheen yeroo ammaa kana qonnaan bulaan teekinooloojii kana adoobti godhee jira jechuudha. Bal'innaan dhuunfattis kilaasteraanis
hujin kun baldina hojetama jiraach akumar gitanamma namon ni baayen imbarbadu sakari kana cha sakari kana imbarbadu sakari kana fudatani nanno qe isatit duba mandube isatit akatani tini kunu sajiran jiraach kun omsha alergeti omshin alerge kun qonnam bulto takena dinagde sani guddisu ke satte ge gudda kan tabatu cha akuma beka maanan ke na belti bokollo boloke tur baldinan balinnan ana kanatti kan omishamu kan baratame bokollo boloqeda woggaadeera hojjete kana keessatti qonnaan bulaan keenna balinni harkis caalaan jijjiiramne harka gara afaanitti omishni ko alergee omisha alerganii sharafa bal'aarra argatanii kan turre ta'uu isaateechaadha haa ta'uti yeroo ammaa kan nishitivota adda adda kanamma argaa jiru atoobonsituus dabalate kilaastera muuzii kanas dabalate galmoota gurguddoo qonni qabatee deemaa jiruu fi xambaasu keessatti hojiin bal'aan kan hojjetamaa jiru ta'uu isaati. Haa ta'uti qonnaan bulaan hanga hubannoo argate waan san lafarratti argamsiisuu danda'u irratti hubannoo guddaa kaka'uun kutannoo guddaa bu'aa bahii baay'ee dhiyeessiiwwan adda addaa dhiyeessiiwwan inishiyeetivootaa kun amma baay'een isaanii akkaataa ati barbaaddeen yeroo ati barbaaddetti yeroo qonnaan bulaan barbaadetti hin argamu. Kanas kunis chaalenjii nu godhaa turee jiraachaa. Teknoolojii kanas qonnaan bulaa adaapti gochuu irratti yeroo kan fudhatu innis chaalenjii nu godhaa turee jira. Moor garuu amma dhaabbilee naannoo keenya jira hojiin ta'uudhaan deeggarsa qaamolee adda addaatiin sadarkaa godinaatti sadarkaa biirootti godhameen keessattuu qorannoo qonnaa daamituullee hojiin taane teknoolojiiwwan kana yeroo ammaa kan laabiraatoorii keessatti oomishaa laabiraatoorii keessatti guddisaa. Laabiraatoorii keessatti teesti ta'amee waa hunda prosiijerii hunda xumuratee gara gaafa uummataatti bahu bu'aan isaa kana fakkaataa jechaadha. Kanaaf waan ogummaadhaan deeggarame qonnaan bulaa biraan gaafa geettu qonnaan bulaan kennallee gaafa fudhadhee lafarratti appilaayii godhu bu'aan isaa kana fakkaataa jechaadha. Muuziin kun kaash kiroppii yookaan immoo galii oomishaa fi yookaan kuduraa muduraa keessaa galii guddaa oomishni fidu oomisha muuzii kanaa. Muuzii kana immoo haala fedhii isaatiif bishaan bakka inni barbaadu dura inishiyeetivii fudhannee irratti hojjannee achi booda immoo odoon duriisiin dura laalle baay'ee bakka amma inni itti raabsame kana baalee fi harannaa giddugaleessa qabnaa achi biiroo qonnaa wajjin taanee warri achi ilaalanii jiranii dura iddoo san qoranne taa'amuun ta'uu eegaa adda baafannee booda bishaan barbaada kunuunsa barbaada gorsa eega kennine booda asumatti nu tokkoffaa irraallee hin fayyadamna jara kana. Kallattii lamaaniin nulleen kenninaa fi jararallee deebifne yoo ilmoolee isaa muuzii isaan barbaane deebifne irraa fayyadamna waan ta'eef isaanis qorannee gorsa kenninee fi dura leenjii kenninee hubannoo uumnee fi akkamitti akka kunuunsan kenninee fi isaanillee haaluma kenneen saniif lafarra oolchanii isaarraa immoo bu'aa garaagaraa fi deebii isaanirrallee akkuma argataniin faayidaa baay'ee argatanii jiranii pilaasii ammoo diimaandiin gabaarra haalli nama gabaarra jiru galii guddaa kan kennuudha. Dammoo kan waggaa tokkotti ga'usan kan biraa bahe kun ji'a 9 hanga 10 keessatti oomisha hin kenna ammallee sadarkaa masanirra jira waan ta'eef kallattii muuziitiin bu'aa kanneen arganna duuf deebiillee hin arganne hin hordofna waan ta'eef rakkinni maali irrallee naafna baay'ee isaan bira dhahinnee dhibee hin jira rakkinni isin mudate jira yoo qaamallee hin dhaguu dadhabne odeeffannoo bilbilaa wal jijjiirre quba wal qabaanna waan ta'eef. Akka anaatti gandoota 4 ol keessatti kan oomishaa jiru hektaara 17 tuqaashan irratti kan oomishaa jiru yeroo ammaa kana jecha olmoosti bara kana hektaara 25 hin geenneeti ka'umsa inishiyeetiviidha. Inishiyeetivii kana akkuma dura jenne chaalenjiiwwan baay'ee qaba isa kana iskeelaappi goone hektaara 25 fi sanii oliin oomishneetti deemaa jirra jechuudha yeroo ammaa kana. Qonnaan bultoonni aanichaa karoora mootummaan ala ergii qonnaa fooyyessuuf qabate bu'uura taasifachuun oomishaalee ala ergii bal'inaan oomishanii diinagdeedhaan of gahuumsaa jiru. Fakkeenyaaf paappayyee amma haga guuruu jalqabnee waggaa 1 guyyaa 15 ni guurra. Namni hin beekne malee more productive naannoo qilleensi naannoo wajjinillee deemuu kan danda'u waan ta'eef nuummoo as miseensi jiru immoo. Moor akkaadaamikaan uummata miseensa barate kanaaf lafa leeziidhaan mootummaan nuu kenne waggaa 35 kanaaf sanyii dhaabbataa dhaabaa fuduraaf kuduraaf nu kenna lamaanuu jechuudha. Chigginyii dhaabbataa kan akka muuzii avokaadoo paappayyeen dhaabna timaatimallee qaaraallee wajjumaan wajjanna jechuudha.
qu'arrive à Timati, même, j'ai sa disadininga, qu'on a mon gâteau, papa yenimo, j'ai sa déti, avocat ou mou gassadi. Par fatada, à Tomale, hag omish ni goat, il cause raki sa chingaman, harvesting it. Avocat ou gassadin board, ou gass ou domaf, harvesting goat, ou go gum production is a double adim. Papa yenimo gassadi. Muzin mo al toko kanaf kanafi kuni hawasa kenafille barnota mutanno gari ta jira namnille nurra barate even small household kajenu kanni masa titiko kanni ratille omshemu akkaqabu namne am barata jira nanun kun fuduraf kudratti mor chigini abata ratti ba e wujjatan kan mo barsi sa jira percent didama weldad af gona weldich mal gona wan bo argatira am investment retir investment in kenna mal amma ka dairy farm jenne karasti manajarir dalla ijaru initial capital yu ba ulfata da qon retir choda amma achit gar hectare kar meter kuma tokko fi dibbasadi madda duba je choda arganetur isaratam poultry farm jarajir amadura isarra kane gara kesan dufne kana investment rajira wan argan investi godajir kanali wojjocho dalla wojjocho wanam project yaddaf ka ka dairy farm fatningi dicho wojjocho isarat hin arganna achurat investi gona am wogala man kan investment rajir galmota misoma qonna ke sa tokko dargaggota af jarra huji ummu yotahu buuru makanan hoji misoma qonna kana keessa dargaggota af carran hoji umameera nama saddeetin hojjenna klasterani lafa abba dunfati abba dunfasi lafa kana nu kenne dargaggota nanno kana baratani jiran walitti qabeet klasteran akka wajira qonna gafannu taaneet kana keessa galle akka uji abduma keessa bani uji jiru taane nugo sise jira wajir qonnaafis nonti keessa darbinille ulfaatus abdiin amma sadarkaa inni gan amma irrageetti abdiin horaa jiru guddaa waan ta'eef abdii guddaa qabna amma booda jechaadha wanti hin danda'amne hin jiru hin danda'ama eessatti illee qotanii hin danda'ama baqa hin danda'amu wanti jedhamu hin danda'amu wanti jedhamu hin jiru maaliif hin danda'ama qonni argineerra lafa kanarratti muuziin naannoo kana hin biqila jedhamee yaadamuun hin jiru dhaabnee arginee sadarkaa kana ga'ee akkanatti misee akkana arguun keenna iddoo hundattuu ooru lafti ooruun waan biqilchineef waan madda ol hin baafne hin jiru jechuudha. Mootummaan naannoo Oromiyaa damee qonnaa irratti inishiyeetiiviiwwan garaa garaa bocuun hojjechaa jira. Fedhii qonnaan bultoonni sanyii muunzii irratti qaban guutuuf wirtuuwwan qorannoo qonnaa humna isaanii gahoomsuuf kan hojjetamudha. Oromiyaa keessatti hojiin nuti gama kuduraa fi muduraatiin hojjennu hojiiwwan gurguddaatu jira. Inishiyeetiiviidhaan qabanii kan hojjennu jira. Fakkeenyaaf avokaadoo bara baraan lakkoofsi avokaadoo kan keenyaa baay'ee bal'isnee deemati kan jirru avokaadoo akka bara kana laalatoo turtan kuntaala 1500 ol kan ta'u avokaadoo biyya alaatitti ekspoorti goonee jirra. Bara darbeerraa jalqabneeti kan ekspoorti gochuu jalqabne barana bal'isneerra jala jalaammoo dhaabbiin nuti gaggeessatoo jirru baay'inaan karaa kilaastaraatiin hojiin kun hojjetamaatoo jira. Kan bara kaan dhaabate waggaa sadaffaa booddee baranaaf ekspoortidhaaf ifa waan ta'eef akkaataa sanaan wal jala dabalaa lakkoofsaa dabalaatti kan deemaa jiru jechuudha. Muuziin akkasumatti innis kilaastara mataasaa danda'een godhamee hojjetamaa kan jiru. Iddoowwan muuziin itti ta'an iddoo sakarii itti argachuutti dandeenyu bal'inaan laalameeti akka kilaastaraatti innis qabatamee deemamaa kan jiru. Kuduraa muduraa irratti bal'inaan hojjechaa kan jiru. Muuziinis amma tishuu kaalcharii kan Adaamii Tulluu qofoo osoo hin taane iddoowwan adda addaa irratti biyya alaatti irraa kan galchaatu jiru jira. Qorannoowwan qonnaa federaalaa biratti qorannoowwan qonnaa naannoo keenyaa iddoo adda addaatti jiran baakuu irratti bal'inaan hojiiwwan hojii jalqabneetu jiru jira. Isaa olitti immoo fedhiin qonnaan bulaa baay'ee dabalee jira. Isa sana galmaan ga'uudhaaf bara kan darbine kanaa fi bara kanas dabalate kan qopheessine nun qaqqabu taanan biyya alaatti irraa galchuu eegallee jira. Isas biyya alaatti irraa akka galuu ni goona jechuudha. Isas goone bara itti aanu keessatti garuu biyya alaatti irraa wanti galchuun tokkollee jiraachuun irra jira. Adaamii Tulluutis humna isaanii cimsina. Qorannoowwan qonnaa iddoo adda addaatti irratti jiranis humna isaanii cimsinee isaanis akka keessa galaniin goona. Qorannoowwan qonnaa kana qofa osoo hin taane immoo qorannoowwan qonnaa biyya keessa jiranis fayyadamu. Fakkeenyaaf tishuu kaalcharii baay'ee beekamaa ta'e biyya kana keessatti Tigraay irra jira.
isan wajinin wansabam nutro jende finjur biye tokko fojen achitis baajisne ino jenne chu asitis hunda kenyen da wallachu initiative wandame konna rati yoro amma hujjata majiran jiro fi jirenya konna bultota jijiru radarbe guddina dinagde biya ke satti shora ulana bahchu kan dandani da